akam jirtu daawattoota keenya yeroo kana qe'ee adde jorgee naannessootti argamna. Adde jorgee naannesso jiraattu ganda sooyyama kan ta'an qonnaan bultu adda dureedha. Keessattuu oomisha shumburaa irratti muuxannoo gaarii waan qabaniif kanuma sababeeffachuudhaan itti fayyadama xaa'oo lubbu qabeeyyii irratti isaan faana turtii muraasa waan goonuuf akka nu hordoftan isiniin jenna. Akkam jirtu adde jorgee? Noora obbo Muluun akkam jirtu? Gaarii akkam jirtu? Nagaa jirtu? Eessa? Ayyaadha. Adde jorgee xaa'oo lubbu qabeeyyii shumburaa waliin makuuf qophaa'aa jirtu. Xaa'oo lubbu qabeeyyii jechuun maal jechuudha? Natti himuu dandeessu? Xaa'oo lubbu qabeeyyii kan jedhaman xaa'oo lubbu qabeeyyii xixiqqaa kan nyaata madaalawaadhaaf kan ta'uuf dheedhiyootaaf shumburaa, baaqilaa, atara, afurii, atariidhaaf kan nu fayyadanidha. Akkuma naa ibsitan xaa'oo lubbu qabeeyyii jechuun lubbu qabeeyyii xixiqqaa nyaata madaalawaa midhaan dheedhii kan akka shumburaa, atara, baaqilaa fi midhaanota dheedhii adda addaatiif kan tajaajilan jettanii naa ibsitaniittu. Garaagarummaa xaa'oo keemikaala fi xaa'oo lubbu qabeeyyii kana natti himuu dandeessu? Obbo Muluun si deebisuu hin danda'a. Xaa'oo lubbu qabeeyyiin kun barana callaa keenya dachaadhaan nu dabala. Bara dhufutti immoo biyyoo keenya baay'ee nu gabbisa. Xaa'oo lubbu qabeeyyii fi xaa'oo keemikaala warshaa keessaa bahu garaagarummaan isaa xaa'oon lubbu qabeeyyiin oomisha keenya haala gaarii ta'een nuuf dabala. Gabbina biyyee keenya lafa keenya immoo biyyoo haala gaariidhaan kan nu gabbisudha. Xaa'oo lubbu qabeeyyii kana fayyadamuudhaaf wantoota nu barbaachisan natti himuu dandeessu? Sitti himuu danda'a obbo Muluun. Iddoon itti argamnu kun gaaddisa jala. Wanni gaaddisa jala sababni gaaddisa jala taaneef xaa'oo lubbu qabeeyyii kana akka aduun wal hin ajjeefneef kan na gaafatan keessaa xaa'oo lubbu qabeeyyiin giraama 125 kunuuti. Shumburaan kiiloo giraama 30, sukkaarri fal'aana maankaa 5, bishaan leettira 50 kanaan waliin makeetoo facaasadha. Obbo Muluun kunoo bishaan leettira 50 qopheeffadhee jira. Amma sukkaara fal'aana 5 naqa. Sukkaara fal'aana 5 naqa. Erga fal'aana 5 naqeen booda sirriitti waliin rukutee narraasaa akka sukkaarichi naa bulbulamu kunu. Ergan isa akkan rukuteen booda shumburaa kiyya irratti naqa. Ergan kana godheen booda biyyeen arga. Faayidaa sukkaaraa itti naqxanii natti himtu? Nani masirratti asitti himaa. Faayidaan sukkaaricha itti naqadhe xaa'oo lubbu qabeeyyii kana akka shumburaa wajjin walitti naa qabsiisee wallaa qabatuufan faayidaa sukkaaraa kana. Amma egaa itti naqadhe bishaanan keessaa xuruursadha. Amma kanan jiru kun gaaddisa jala qaba. Waan nan barbaade xaa'oo lubbu qabeeyyiin kun lubbuu isaa kana jalaa hin banneef amma gubbaa irrattan nasannasadha. Ittiinneeffadha. Erga nasannaseen booda suuta jedhee taanaan akka lubbuu isaa kana jalaa hin tuqamne akka na jalaa hin banne waliin makadha. Erga waliin makee xumureen booda. Amma gurraachee hundatti hangi isaa bamuluu isaa wal ga'uutta waliin makadha. Waliin makadha sirriitti. Kana godhatan waliin maka tokkollee adii isaa keessatti hin dhiisu akka wal ga'uuf godhadha. Akkan ergan godheen booda gaaddisuma jalaan ol kaayyadha fide. Gaaddisuma jalaan akka wajjin wallaa qabatee wallaa qabatu gaaddisa jalaan godhadha. Gaaddisa jalaa fudhadhee tanaan kara maasii kiyyaa geechee sararaan facaafadha. Tole baay'ee gaariidha naa ibsitanii jirtu. Sukkaara keessan bishaanitti naqattanii waliin maktaniirtu fal'aana 5. Sukkaarri keessan akka shumburaa kana xaa'oo lubbu qabeeyyii faana walitti isin sirriitti qabsiisus natti himtanii jirtu. Haalli itti fayyadama keessanii gaaddisa jalatti waan ta'eef
karamasa ogesitan gaaddisa jala keessanii ol keewwattanii achi fuutanii akka facaastanis naayibsitanii jirtu. Haala facaasa akkaataa itti fayyadamtan natti himuu dandeessu? Yeroo obbomuluu na sitti himuu danda'a. Akkuma narraa waliin makeen daddafee yoo facaafachuu baadhee xaa'oo lubbu qabeeyyiin kun waan na yalaa du'uuf battalumatti irra facaasee fixuun narra jira. Maasaan keessanii baay'ee namatti tola. Adde Jorge isa kana facaasuuf qophooftani? Yeroo kan maasaa kiyya asirratti hin bareessee qopheessaa yeroo tokko amma sadiitti qote. Amma facaasaa qophaa'ee jira. Qonnaan bultoonni kiyya illee dhufanii qotiyoo qamadanii kunuun amma nama facaasaan qophaa'ee jira. Amma facaasaa isaatti sitti agarsiisa asirratti natti tolee jira. Eeshi nutti agarsiisa baay'ee gaariidha mee akkatti facaastani? Tole kan asitti agarsiisa kunooti. Indaa kiyya kanaan miliqqee mataradhee metirri kiyya seentiimeetirii 30 indaaf batattee kiyya jidduu kan jirudha. Jidduu bo'ii lamaaniiti. Sanyiif sanyii jidduu immoo seentiimeetirii 10. Fageenyi sanyii immoo seentiimeetirii 5. Sanyii kiyya buusan jammaraa kanarratti kana jidduu irratti sanyii koo buusasii agarsiisa. Seentiimeetira 10 hin buustu? 10 nan buusa. Kun akkanatti hin buusa. Akkanatti hin buusa. Akkanatti hin buusa. Akkanatti hin buusa. Tun immoo gadi fageenyi ishii seentiimeetira 5. 5 kana. Biyyoo keessa gadi awwaaluudhaaf? Gadi awwaaluudhaaf. Gadi buusuudhaaf. Ishii kanaan erga mataree buusa raawwadhe. Daddafee tira kan yaalaan duule biyyoo koo irra garagalchan. Irra shakkan. Baay'ee gaarii dha. Buusaa deema allaallaa. Seentiimeetira 10 hin buusaa deemtu? 10 nan buusaa deemu. Meetira nama sitti agarsiisan. Aadaa seenaa nama. Gindaa kiyyaarra argadhe buusaa kun akkanatti. Adde Jorge baay'ee namatti tola. Haalli facaasaa keessanii qophiin keessanis qonnaan bulaa modeeladha isin. Xaa'oo lubbu qabeeyyii kanatti fayyadamtanii jirtu. Faayidaa xaa'oo lubbu qabeeyyii kana natti himuu dandeessu? Sitti himuu danda'a obbo Muluune. Xaa'oo lubbu qabeeyyiin kun faayidaa isaa biyyoo keenya nuu gabbisa. Madaalli qilleensa keenya nu eega. Guddina biqiltuu keenyaa nuu dabala. Sirriitti akka guddatu nuu godha. Faayidaan xaa'oo lubbu qabeeyyii obbo Muluunee kana fakkaata siin jedha. Tole baay'ee gaariidha. Akkuma nu ibsitanitti faayidaan xaa'oo lubbu qabeeyyii kun guddina biqiltuu keenyaatii fi madaalli qilleensa keenyaa eeguu akka eegu nu ibsitaniirtu. Gara biraatiin immoo ilbiisni biyyee keessa jiru akka baduu fi gabbina biyyee illee akka sirriitti nu eegu. Jettanii nu ibsitaniirtu. Midhaanichi biqilee caama akka dandamatuu fi akka humna godhatu faayidaa isaa nutti himtaniirtu. Mee dhuma irratti wanta kana of eeggannoon nuti gochuu fi qabnu xaa'oo lubbu qabeeyyii kana nutti himuu dandeessu? Obbo of eeggannoon nuti gochuu qabnu gaaddisa jalatti waliin makannee qopheeffachuu. Bakka immoo keemikaala yookaan bishaan jijjiidhaan jiru ol kaa'uu yookaan kuusuu dhiisuu. Yeroo facaafanne daddafne battalumatti biyyoo irra deebifachuu kan of eeggannoo nu gochuu dandeenyu obbo Muluunee. Eeggannoo isaa akkuma jedhamutti natti himtaniirtu. Waa'ee xaa'oo lubbu qabeeyyii kana qonnaan bulaa biraatiif ergaan isin dabarsitanii qabdu? Qaba. Ergaan qonnaan bulaa birooti dabarsu xaa'oon kun gatiisaa xiqqaa waan ta'eef qatiisanii bitatanii akka itti fayyadaman. Fayyadamni isaa immoo. Sanyii callaa keenya dachaadhaan dabala. Biyyoo keenya nuu guddisa, nuu furdisa, nuuf gabbisa. Kanaafuu qonnaan bulaa biroos akkanatti bitatee akka itti fayyadamu dhaamsa kun isin dabarsa. Baay'ee galatoomadha. Yeroo keessanii fi humna keessanii aarsaa gootanii muuxannoo gaarii kana waan nu dabarsitanii fi waa'ee xaa'oo lubbu qabeeyyii kanarratti waan nu qoodaniif baay'ee isin galateeffanna. Nagaan nu oola. Ulfaadhaa isin jenna. Galatooma obbo Muluunee kottaa gora. Ulfaadhaa yeroo biraa wal argina.